China, Ukraine, Israel. Meeshaalee akkasii namaaf uumamaan qopheessatan. Maali dhalli namaa akkasii? Maali dhalli namaa gocha akkasii waliif yaaduu qaba? Maali kun? Dhuguma dubbi isaanii yoo tuuti. Saayiin oolmaa gaaffii jalaa jedhu. Guyyaa gaarraatti gaaffii tokkicha maal gochuu qabnaa kun? Dhuguma tokkoleessa koo anuuma ammaa toomaa koo jechuudha. Anuu du'a sumaa kanatti du'a dhirrirri na yaa kinde. Itti deebinee naamina naara gaaffii tokko qabna. Kan boona qabu. Akkasuma ittiin shufan. Akkana qabe akkana mul'anne. Kanaafuu yaa saba iyyuu yaaddi galaa. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። አሜን። ከመጀመሪያው በፊት ጃለተምቶን ማታ waaqayyo sin jaallatu sinis waaqayyo jaallachuudhaan addunyaa iddoo hammeen iddoo cubbuutti raawwatamu sana keessaa gara foonsaatti dhiiga isaatti iddoo bu'uureffattee Yerusaalem lammaffaas jedhamtee shawwaamamtu kanatti kan walitti qabamtan maatiiwwan waaqayyoo Kiristoos kiristaanota akkasuma ilmaanis ilmaan tawaahidoo jedhamtanii hafuura qulqulluunis qulqulloota jedhamnee kan waamamu maatiiwwan Kiristoos akkam isaatti kana geessanii amiin galata isaa jennee akka sagalateeffannuu fi abbaan keenya qulqullichi Daawit akkuma dubbatti faarsa isaa 135 irratti waaqayyoon galateeffadhaa inni turaa dhabu ginewle እግዚአብሔር አምላክ እስመ ginewle አምላክ አማንቲ ginewle ለእግዚአብሔር ጋይስ ጀኔቶኒ waaqota yookiin mootii galateeffadhaa jedheetuni abbaan keenya qulqullichi Daawit faarsa isaa baay'ee irratti akkuma dubbatti yeroo hundumaa isaan biratti kan ta'u nuti isa galateeffannee bu'aa kan irraa argannu ulfinnii fi galanni maqaa isaatiif yeroo hundumaa bara hanga baraatti isaaf yaa ta'u galannii fi ulfinni isaaf yaa ta'u. Dhugumatti addunyaa osoo hin uumamin fuuldura Sillaaseetti yaadamaa kan turte qulqullummaa foonii qulqullummaa lubbuu ergaa tokko taasisee kan argamtu haadhi keenya balballeettitu maroo maariyaam baay'ifaati kan fakkeeffamu ifa addunyaa kanaa kan teessu abboonni qulqulloonni kan akka abbaa Yaaqoos oo maariyaam beektan sinaa fekkirattii wanaaf beekis na walatti ለመብላሴት ዘላማን ወስተ ሕይወት ዘበአማን jedhanii abboonni yaa maariyaam